تدات سمعتكو ولا رجفن إيجا نيان رسي ونيرسي ألتكو ميجا ما لي فكس في نموي عسات إنه مراتيو ولا جاكس إيجا هراكم بيكتنو كلمة كم نجيسني ما لي فكس تولجيني هندكيسني فيو هراوامتي سرنا كان رتسمو ما لي فكا يعني نبيكتو إيادا حتى أملي جالتا ما في كبجما كنت أبولي سكينة رب الراجي جيسو في روست والجين ولا كاجدان يوتأيو دندتي في تمنى ساتين الراسك قلنا مكناف قدان جمن إجا بكدي مندت الراجاري إسافوا نما هجينسا عمل لسافي جالل لسا يادنو بربران وفتو حتى الناتوس هقدتوسي عساكين يرتي كنا كوبيستني تنتفكات إيجا وان مكبني نماهراج نماهر جرمتيري هرمونز كنا في كنا سينكوبيستني في كنا مكاكي سنين يرون كنوف جمّتشو قدّاتنا تلاقاما رب الرّ يا ده نصيف كوباي كنا وكاتينا ركفلتيو يلا تومي بودر ما رجعني تجرسيزك waan sunna gootan kana hundaaf hedduun isin galateeffadha. Yeroo magaalaa gara baadiyyaatti dhufu wantan uummata akkanaatti makamu natti fakkaannee ture. Uummata nama ta'ee uummata nama jaallatu uummata kan qabu namaa firii namaa wajjin nyaatu gammachuu yeroo xinnoodhaaf simbiraa argadhe eessattuu yoo wantan argadhu natti fakkaatu. Haa dhiyaatus haa fagaatus akkan deebi'ee isin gidduu jiraadhu abdii guddaan qaba. Kennaa kana immoo duuba koo doon taane keessa qoma kootiin kaawwadha. Galatoomii. Ta'i. Boleh. Jerga. Dhukkubsataan kana caalan turu calaqqeen biyya adiidha akka nuun sin irraanfachiisne seen. Tole. Atis daawwaa kee hin dagatin. Rabbirra me isheen sanui dhunnu kana mi'aati muumee har'umaallee dhamdhamika Obbo Dirribaa namni koo guutuu dhugeetti dhugeemmeef kanaaf nattaaf. Hoogganaa kee akkuma jirratti kabaju asittis kabaju qabda. Obbo Dirribaa nattaaf waan inni bulee. Hoo dhugiiti kana dhugeen beeku nattaaf. Hoo narkafu. Food. Okay. nama daandii jireenyaa natti argisiisuuf jedhe of biraa dhabuufan. Gammachuun keenya narraa baay'ee barbaachisaa. Caalchaarra guyyaa nuyi xaddaban ishee maatiif sirraa fagaachuun koo
hedduna dhukkubsa. Anis seenaa daboonku addunyaa kanarra nama qabu tokkorra akkana dabeettan lakko abdiin koo hundi warri ta'e. Caaltuun boo'in yoo rabbi jedhe obbolaan muraasan booda deemnee wal arginu. Anis guyyattii san abdiidhaan ani eeggadha. Caaltuu dogongora uumame kanaaf akkamitti akka itti dhiifamu si gaafadhu hin beeku. Dogongora jettee ani garuu wanta kana si waliin gochuu kooti gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Caaltuu kun jireenya kee gara fuula duraatti jijjiirama guddaa fidaame. Haalli jireenya uummata keenyaa immoo dubartootaaf hedduu akka rabbina go'een ta'a. Karaa kanaaf immoo waan dhufu hundaa simachuuf qophiidha. Kanan gaddu garuu osoo waan kana si waliin hin godhin hafedha. Rabbirraa kun siif kennaa kooti. Naaf immoo yaadannoo bara baraatti. Sireesiif qopheessu. garaa maaltu naa nyaata itteetti Caaltu? Yakkamni keessa koo booristu hagan hin jedhamu. Maaloo Rabbirraa of hin dhiphisiin. Waan dhufu hundaatti gaafatamtuun ana. Badiin isaallee kan kee qofaa miti Caaltu. Dhugiitinis gahee mataa isaa taphateera. Maaloo Rabbirraa of hin cinqiin. Tarii immoo hojjettuu isaa waliin sagaagale kan jedhu maqaan na xuraa jettee yaadda taanaan dogongorteetta. Iccitii kan awwaaleen kaa'an yaaddeen. Caaltu. Yaadi koof kanatti yaaddu kun tasayyoo nan arganne. Caaltu. Kun immoo yaadannoo sifaata. Bukan harkat qophaa'in deemna.